jirtan daawwattoota OMN kun oduu ijoo guyyaa irraan tanaati. Oduu irraati wajjin aan faayizaa ilaasi turtiin teessannu wajjin haa ta'u isiniin jenna. Poolisoonni humna addaa naannoo Somaalee ammas bifa haaraan weerara gaggeessaa jiraniin lubbuu lammiilee Oromoo galaafachuu itti fufaniiti jiran. Erga dhiheenya kana godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo keessatti lubbuu namoota hedduu galaafatanii fi godina Harargee bahaa aanaa mayyuu mulluqqee gocha wal fakkaataa raawwatanii as haalli daangaa naannolee lamaanii ammas bifa haaraan hammaachaati jira jechuun dubbatan. Ayyaanni Irreechaa birraa godina Wallagga bahaa aanaa Arjoo Jimmaatti kabajaman guyyaa irraa haala owwaa ta'een kabajamee oole. Ayyaana kana irratti abbootiin gadaatiin kan durfaman haala miidhagaa ta'een sirna irreeffannaa isaanii gaggeessaniiti oolan. Hawaasni rakkoo nageenyaa tokkollee osoo hin mudatin nageen gara mana isaaniitti akka deebi'an maddeen keenya gabaasan. Abbaan qabeenyaa meedroo guddaa Itoophiyaa kan ta'e Sheek Mahmud Hussein Ali Alaamuddiin biyya Saawud Arabiyaatti hidhame. Mootummaan Saawud Arabiyaa dureeyyii gurguddoo biyyattii ilmaan malikootaa walii dhiibni xalal dabalatee namoota 11 wajjin mana hidhaatti darbatamaniiti jiran jechuun gabaafame. Mootummaan Saawud Arabiyaa kan godhuu danda'eef yakka malaammaltummaa hojjetaniiti jiran jechuunis dubbataniiti jiran. Abbaan qabeenyaa hospitaala riifraala jeneraal Adaamaa obbo Khadiir Hussein Waaqoo uummata Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqaaniif guyyaa irraa qarshii miiliyoona 1 gumaachaniiti jiran. Dabalataanis lammiilee qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaan hanga qe'ee isaaniitti deebi'anii of danda'anitti walumaa galatti qarshii miiliyoona 15 arjoomuudhaaf waadaa galaniiti jiran. Gambiraatiin daahuu nyaataa akkasumas tajaajila yaalaa tolaan kennuudhaaf murteessaniiti jiran. Harargee lixaa aanaa Daaroo Labbuu magaalaa Machaaraatti hawaasni magaalaa Machaaraa hawaasa keenya kanneen naannoo Somaalee irraa buqqaaniif deeggarsa bifa haaraan taasisaati jiran. Haaluma kanaan uummanni magaalaa Dodolaa yeroo lammadaatiif uummata daangaa irraa buqqaaniif deeggarsa gumaachuuf gara madda walaabutti imalaati jiran. Yeroo ammaa magaalaa Dalloo mannaa gahaa jiranitti simannaan guddaan godhamaa fi akka jirus gabaafame. Lammiileen xiyyeeffannee naannoo Somaalee keessaa buqqaafamanii Harargee lixaa aanaa mi'eessoo qubsiifaman 2,000 gargaarsi hawaasni isaaniif taasisaa jiru irraa fageeffamanii rakkachaa jiraachuun dhaga'ame. Bulchaan aanaa mi'eessoo obbo Addisuun rakkootuun akka jirtu amananii kana malees rakkoon nageenyaa hawaasa kan hubaa akka jirtu dubbataniiti jiran. Dubartiin lammii Ameerikaa takka pirezidaantii Zimbaabwee Roobert Mugaabee jechaan arrabsitee sababa jehuun hidhamte. Dubartiin tun umriin 25 tan taatee fi qindeessituu TV Magmaataa gaazexeessituu Maartaa Odonvan marsaa sooshaal miidiyaa fuula Tiwiitara isii irratti pirezidaantii Mugaabee nama if jaalatuu fi maraataadha jechuun maqaa pirezidaantichaa xureessitee jaamtee kan hidhamte ta'uun BBC'n gabaaseeti jira. Talegaa daawwattoota keenya kabajamoo gama qiyyaan nagaatti siiniin jecha gama teeknikaa fi ogummaa kaameraatiin kan hojjeturee Abdii Jamaal ture.